وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبلينك إن شاء الله درسي ريفنتنا تا ربيع بن خثيمي تابعي خبجما درسي برنسان الرا بكم صافي واو يادنو أكفرتن أبدتشادا. أمس درسي يواو برنوتا لما فادا خان صحابتي خبجمتو أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهم أجمعين ذات النطاقين. أسماء بنت أبي بكر واي إسيدا يواو سينا جرو سيدا قباب سيني هموما إرى يادنو نمافتو توكو يواو وان برورتنا مدن ميسو توكو همسا إن شاء الله يرو أماتن خيرتي وجلالة. أكما اسم بيتا صحابان وري نبي خينيا صاحبني صلى الله عليه وسلم gahee isaan irraa eegamuun dhaabbatan dhiira qofaami, dhiiraa fi dhalaadha. Tattaaffii amantiidhaaf kennan keessatti dhalaan bakka takkatti illee guyyaan isiin dhiiraa gad taate hin jiru. Duuba mee akka fakkeenyatti Asmaa bint Abi Bakriin ilaallaa seenaa siidhaa keessaa'u seenaa isiin guyyaa hijiraa dalaydee wajjin laalla yoo rabbi fedhe inshaa Allah. Asmaa bint Abi Bakrii عمرت أسماء 100 عام أما تدبتك جرات سبحان الله حياة عمري سي خيست أما تدبتك جرات ولم يسقط لها سن الكين تكران شابني الكين فولدراتس ولا درس أولين الران شابني ولم يغب من عقلها شيء. هم نسيتك كوصون دبين فيا جهن يا جهان وسوق عبدو أما تدبتك كويدي جانتو فضل ربيتي نمني إجينا ما ترون نما وجينا ما تديران هدلومون إلكين دروان نما رأي جابوتي هم نما قري وني ربي نما خنتون أما تديران نما وجين دلوم وجتون خنا ربي تدوا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا. دعايتنا خيسا كنا جرا دوبا يا ربي هنگنو جرا چبت جبينيا نو خيتس نوران فراتين إجا نو أرغا نو خيتس نوران فراتين دغيا نو خيتس نوران فراتين جچوتو خيسا جرا دوبا. أسماء دوبا هريسن أرغته أمتا دبا توكو جراته جان ورا تاريخاتو كنا خاي سينا ورغل ميسو دوبا. صحابيتنا صحابتين تينيتون تاراتون هذه تني أرى أدوسي دا أركا قمنتون جماعة المجد من أطرافه كلها من أطرافه كلها قدنا وانجان جماعة جمنا باتي وان ألفين جان وان كبجا جان وان قدنا جان هوندا ولك أبتي جان دوبا قدنا في خبجا هند ولك أبتي جان كركرة هند باتي وصوت القرآن فين وان قدنا جان ولك أبتي أكمت. فأبوها صحابيون أبان سيدا أبي بكر بيتا صحابة خيسل صحابة أجايبات. وجدها أخاخ سيتيز صحابات أبا أبي بكر. وأختها أبليتين سيتيز صحابية صحابة. وزوجها جارسيتي صحابي زبير بن عوام صحابي. وابنها عبد الله بن الزبير صحابي صحابات سبحان الله. وحسبها بذلك شرفا وفخرا. والفنا في رقمتي سلاوان اتين دادة تاتي دادة نقها في جاندوبا. أسرانتم ماتينتون ماتي أكنات أكنا قردوبا أخاخو أبو أبو جنيني warri kun akka jirutti sahabaadha duuba. Subhanallah. Amma abuuhaa. Abbaan siidhaa yoo feetan فالصديق خليل الرسول صلى الله عليه وسلم أبو بكر الصديق، لو كنت متخذا خليلا من أمتي لاتخذت أبا بكر خليلا، فهل أنتم تدعون لي صاحبي هذا؟ شوف صحابتي جخيها ناديف تاني نمت جخنا صحابة، شوف قرتني أما أبان سيدا خيسن بيتنا أبو بكر الصديق صحابات، وخليفته من بعد مماته إيغا نبي صلى الله عليه وسلم بكبوا نبي خينيات تري أمانا قدو ربي النبي محمد التنير صلى الله عليه وسلم إيغا نبي دنيا تنراديمي نغيا في رحمة سرة تاجرات نمني أمانا قدو سندر لفافولي دابتين أبا بكر دي يجودو أمانا تباتي ميتوبا أمانا تباتي ميتوبا. وأما جدها فأبو عتيق والد أبي بكر، ها أبي قحافة خجي أنسان أبا أبي بكر تيا. وأما أختها أبريتسي وفيتا فأم المؤمنين عائشة الطاهرة المبرأة، عائشة قل قل تربي نسي قل قل ليس ولولا الرد متوك ربي الرا قل قل ليس دوبا ولولا نمرك وأما أبو ماتو هكذا دي في الرادي به قافة الدبز في الرادي سدوبا ولولا قافة سن عائشة رتي خيه مكا حمادا مكا بليس وانجان يواو ناموسا نما تقو وانجانيني الرب سمتي ترتي دوبا. دعوان إسلاما أزاغ الأمر راخن كأي جيتشو رخونا دعوان إسلاما تكا نمتجي دعوة سنين ديمو ركتشو في چنكي إني حواس الرامودة خيسا چنكي إلى ورسا خيست خبجا ورسا أنك تقمتت إلى أكيد تقم نبي صلى الله عليه وسلم توني أولولا نما دعوة قل أرى كأرى يروهن تدوبا يقولك خرا إلمانتين يقولك خرا وراتين يقولك خرا ورا روحي ساتين يقولك خرا جتش ساتين أولولا لفي نما جبس نما إيمانا كم نمودي خطو قتيس دقيقة تكت أم بخيسا قلجو أولولا سنيك كادو نمني وقم ربي نما يا مبيخو كبادو نوما توكو نما توكو عادي توكو أماس كيسا نبي خينيامي نوما توكو ترى حزبي خجان ها تراسو ها جارتي ساتو زنا قد يوجان بيا زنا الاتحلالي يسونتين بيا أمة رسول كيستي بباتي قالون دن ديس دوا بيا تانتي مو سوري يجوني مالا دوا كانوا كرابي يعني مالا يحتمل لكن بيا تانتي بباتي قالون دن ديس دوا تدرو تكاتا دوا إذن شرف جارتي خيسة ستقو جيتشورا خنون دي نبي دكبي عائشة أنك مثلا كذا كم ربين كل كل المبرأة جيتشورا كذا خوني سينا أفدن دي سدير تو قيات وقرأت عجم سينا عائشة سندوا سنانك سمعت من الرخون ندو. وأما زوجها جارسي وفيد فحواري رسول الله صلى الله عليه وسلم جلال النبي خيرنا صلى الله عليه وسلم لكل نبي حواري وحواري الزبير سبحان الله. نمني هندي أنبيان خيسو كبا نمي تكو خيسو تكو كينسا أنبيان نما خيسو تيما تو كبا نما روحي في كل تو كبا روح انتيا لبون تيا زبير حواري الزبير شيني لما سنجرو. شوفي تلفون انتبهوا. أبان سيدا خنا حواري رسول الله صلى الله عليه وسلم يا جماعة. شوف يا أخي هذا في ما تربت زبير بن العوام. وأما ابنها مجاسي فعبد الله بن الزبير سبحان رضي الله عنهم أجمعين تكور كنان قردوا ورأ كنا قبا خاصني إلى جلالة توفيق من الله. ور أبي بكر آل أبي بكر جاني ورخون ماتنتون ماتي خيري تلت إسلام خيرتي دوا رب ما كنف دوا رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. ماتي برخا ماتي خيري ده هذا ليس هذا أول بركتكم يا آل أبي بكر جنتوا وقال يعني عائشة كل الزنبوت يا آل أبي بكر جدا ليس هذا أول بركتكم بركان الإسلام براقب تنام تدراتي ميتون تبود الليمي بركاه هدو قبل تسبات سن ربين إسلام الرتي قد جانين دوبا أقبتني ورخنا سبحان الله. إنها بإيجاز قباب سنة إسين أسماء بنت أبي بكر الصديق وكفى نقيا هنغناول أدو تنتنا أوليقا قدرة يا جماعة نقيا أسماء بنت أبي بكر الصديق وكفى. كانت أسماء من السابقات إلى الإسلام أدي أسماء أنتن ورد درا إسلام ورا ترته. إذ لم يتقدم عليها في هذا الفضل العظيم درجة قدوتنا خيت إسيدرون دبره غير 17 إنسانا نما خلق تربة قفا درة دبره من السابقات. ورد درة إسلام أماتنا لفافول الرأي، ورد أنقوم بربان، ورد مالكا بربان، ورد قرمونا ما بربان. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل. لا لا ورد فتح دراتي فتح بودا كومي، لأن فتح بودا دچين ربي دچين قوان إسلام ملته دوبا هر مالي غلطة الأمنامي خلنا جتوجا نبيت نما شودا هر غلطة دبني ومنين السرامي ادفعوا جتوتو مالا. لكن قاف نم كل تربة مالي دچين جري أمانو جتون إيمان الله في الراخي خدوغ الراخي جتون سجنتان تبي إنجفته مالف بودا أنقول أمنا جتورامي نم كل تربة 17 نفر نقول يا خنا إسلام ويفي نمني إيجا كم تربة تمتى إسلام ويتكومي لأنه كم تربة تمتى تشرب بيك أبي مالف غلطة أبدا جتشو كيس جرا أجر تنيلا لما نما خل تربة درا دبره من رجل أو امرأة لا في دير جدو نما خل تربة درا دبره خدا سدتفان أسماء. وقد لقبت أكرج أمتي يا ممتي بذات النطاقين مقابو يا أخي سنما باسا مقا خبجات هذا سبت لما جاي يوتنا دبنه مالي فكرج أمتي مكناتا مليمي أكنما قو يا أخي سنما تمتنسان لأنها صنعت للرسول صلوات الله عليه وسلامه عليه نبي خينياف دليد أباسي ليف يوم هاجر إلى المدينة قياغا مدينة هجرة بهن سنكي نبي خينيا دليد عائشة فوجين. شوف وري خلال سينا إسلاما خيت تاريخ قد هجرة جامعة مسن من الراجع كيف من أبي بكريتي جولين أبتة جيسيتي جول أبي بكريتي عائشة في أسماء خنبي شركة وجديم أبا بكريتي دوبا هرين تنيري لفتو دامي سينا قد هذا سنكي جول خنا كوبيس أحث الجهاد فجهزناهما أحث الجهاد جيسين سجرجراتو خاريفتا سنكي لبي لبي وانجان لبي لبي وانجان دي بيتامي كنت خنجت سنكم لبي لبي تكا غونيف جان دوبا حتى تمت وايم بينسا هو دفه نبي نمو نيم بهاني بيخا بهي جچول لني دفتيني بيخا لكن غيا خنام بيخ حتى تو مو غرفتو اورا ساجي همن ابا بكر دفه دوبا فداه ابي وامي ما جاء به هذه الساعه الا امر حدث وهم جبات يروتا في النبي يروتا دفه درك بلا لما دفه كنما في غلغلا دفا امر ما جباته وهم جباته تو اما في دي جان دوبا اكيد سنكي اريفنا نبي خير صلى الله عليه وسلم سنكي جرجرا غونيف جان وان قربتان هدان دبن وعدت لهما سقان قربتا بشاني قبيسن فلما لم تجد ما تربطهما به وان هي تون دبد دوبا قربتا في وني خنا وانا فاهي غري ونمتي وين دليل ما قالوتي هيتو دبدت شقت نطاقها سبت سي سبت چو وان بري مدي هدت سبت سن بكلمه ادبك ايسيته فربطت بأحدهما المزودة تكون وأن سنكي داسن كان قالو سنكي داسن هيته كان قالو سنكي سن خلماني تنمو قربته هيته دوبا قربته بشاني أفاني سبت بكلمة الدباب شوفوا قلالا وممد هدة تكادا ومدر فكات لكن قيان إني بهي فيه هجين إني ربي هجي قدو لدوبا لأنه هجرة درجة قدو لالمين ربي ما أرقي قدو خايفي ذات إيه النتاقين جانين دوبا بكلافتو تلالم مدلي هكتو يچون دبي تواتيمي مدلي هكت يرو في سين دوبا وان برون قبض وصو خنا اوليس كخن نموتي غيا راخنا خيتي ما شاء الله درجان سيدا نما جايبسا دوبا شوف نمني وار خيري دلغم خيري دكو خيست خيري دلغ ما جرتو خيت هم لسن تيتين غما فچو جچون ولا فادامي ثبت مدلي رابا قيسني وين هدو نما نما بلا فاتوني ملا لكن بكي اني اتبهي في غيام بهي غيا جبادا اچراي هذا ثبت لما جانين دوبا لا يا أمة خير ذات النتاقين أكرم ما جميع جن فدعا لها النبي نبي أي بسجن وما تكون أي بفودني أن يبدلها الله منهما بك سبت أتبك ستيخن نتاقين في الجنة سبت لما خجنته ربي بك سيابو سجن النبي صلى الله عليه وسلم. شوف يا جماعة ها فلقبت لذلك بذات النطاقين. Dhalaan islaamaa takka waan islaama dalagaa islaamaa ta'e takka, dalagaa xiqqoo haa taatu, guddoo haa taatu, hujii islaamaa takkarraa qooda fudhachuu hin tuffatin. Yaa dhalaa muslimaa, لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسن شاة. Nabiin akkana gorsa صلى الله عليه وسلم: يا نساء المسلمات، لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسن شاة. Osoo kottee qeensare illee taate waan hadiyyaa walii kanatan hin tuffatina, kheyrii dalagaa. Dhalaan islaamaa bakka kana qaceelloo laaluu qabdi. Qoodni isiin islaamummarraa qabdu qooda guddaadha. Bakka kana qaceelloo dalaguu qabdi. Waa'ee hadiisa hijiraa kana laaluu ni dandeessan. Kaasita hijiraa isinii fideetin dhufe, laakiin namni waa isiniin kennee na fakkaata malee kaasita waa'ee hijiraa dubbatu fideetin tureen. Markaza kanaaf isin gahee fi isin hin geenye الله أعلم. An sanirraan gaafatamu kenneetin ture mas duuba. لماذا دفن ولماذا قبر، فين قبر، eessa awwaalame، ما awwaalame، أنا ما أدري. لكن أما qottanii baasuu ni dandeessan. Hundoo gizeen dhufte amma هذه مناسبة حديث الهجرة. أيوة، هجرة، كاسة هجرة، godaansa مدينة إلى مكة irra nama yaadachiisu yan. Amma yeroon isaa amma dhufteen argachuu ni dandeessan. Amma gaa jala deemtan, jala seentan isin jiru. ما شاء الله. Hijiraan akkam fakkaataa? Gaheen guyyaa sanii laalaa. Warri abbaa Bakrii kun guyyaa san Abdallaa Abii Bakrii nama oduu Makkaa guuree Abii Bakrii fa'aaf godatti fidu ta'e, nabi fa'aaf. Mucaan gabrichi Abii Bakrii re'ee oggu takka gama kiyya sowtiin olii galla laalan hin qeebalu beeytanii an gamana deebi'a oggu takka. جزاكم الله. Waan haasoftan fitadha. Sheenii laman jiru amma anaatu harkaa qaba. Namni gama kiyya laaluu qaba. Kanoo kanaami. تزوج بها زبير بن العوام. زبير بن العوام intala tana ni fuudhe duuba. وكان شابا، inni kuni ni tahe dardara، مرملا، miskiina ture duuba. Miskiin dardara miskiina ture duuba. Asmaa bint Abi Bakrii kana fuudhe duuba. Miskiinummaan fuudha naman dhorkitu. Harkaa waa dhabni fuudha naman dhorku. Heera ummata keenyatti illee dhorku. Heera ummata keenyatti namni miskiinummaa jecha fuudha dhabe hin jiru. Haaloo jira, akkanuma kanaami gumaataa jira, firaa jira, aalii jira. Abadan heerumattuun tumamne namni dhabaa jecha fuudha dhabu hin jiru. Dhabni eeybiimi, dhabni eeybiimi. Ummatuma abbaa fedhee keessa eeybiitti hin kataman takkaa duuba. Abdallah ibn Zubayri kun waggaa isii fuudhe miskiina ture. ليس له خادم، خادما qabu، ينهض بخدمته، tajaajila isaatiin ka dhaabbatu، أو مال، horiis hin qabu، يوسع به على عياله، waan haazkaasa yoo maatii sarrattiin bal'isee kennuun qabu، غير فرس اقتناها، farda tokko malee kahan dhurfate yoo cidhate. Han dhuraa godhate farda tokko ni kadhaabate, ni kadhaabe farda tokko. Farda qaba hayaatarraa wallee kanaa ukatti duulunsa. فكانت له دوبا. أسماء tun taate عبد الله خناف نعم الزوجة الصالحة. شوف يا أخي، jaartii saaliha taate duuba. Jaartiin nama waan qabne wanni isin guyyuu mataa keessan dhoytu maal inni beeytanii? Harkaa waa dhabuu isaasanii duuba. Akkanoo kanaafi mooni irraanfattan biyyallee irraanfatuun ni mala. Wanni itti namni waa harkaan qabne afaan guutee jaartillee dubbatuu hin danda'u. Miskiinummaa kana mataa keessa dhoytu, qolqolee udduqullee. Akkanoo kanaafi eega sibira dhufee foon kun narraa dhume. مشاكل يا جماعة. Namuma marfeen huddurra jirtu gattaa'uu hin danda'u duuba. Namni marfeetti suuqan yaa abbaa gattaa'uu hin danda'u duuba. لأنه dubbachuus hin danda'u, afaan isalleen guutuumi irruudha duuba. Kanaan mataa keessa dhawama guyyuu. Laakiin Asmaa akkasiimi duuba. Jaarsa kana mooraalii itti goote duuba. Miskiinticha kana laal khalaal qoma dhiibee deemu goote duuba. Miskiin والله. زوجة صالحة. شوف يا أخي، تخدمه، ni khaaddamti isa kana duuba. Sarraatanyaa fidi, khaadima fidi, maarroo fidi jettee tokkotti hin dhaabdu. Hin qabuu ni beeyti duuba. Ni khaaddamti. Mee wahuma dubbiin tun deemtee ta'uu deemtu eegaa duuba.. Watasuusu farasahu, farda isaati isiitu okhaya, isii kaaddama. Farda tokkicha isaa kanas kaadiman qabu. Jarri kun miskiina miskiinaa walit dhufe. Mee naa katabaa dubbii tana qacellotti. Watarcaahu, ni eeydi. Wataxahanu nawaa licalfihi, firii timiraa tana daayitee okhaya fardaa gooti. Firii timiraa caccabsanii akka fardi nyaatu. Egaa qoonqoo fardaa biyyi biyya gammoojjiiti, gammoojjii adii ni beektanii, gammoojjii Makkaa Madiinaa tana akka ammaa kanan seeyyaa abbaayya. Dachii guyya tokko keessa dabruun jabaatu irraa dachiin tun duuba. Rabbi fadlii isaatiin akkana godhe. Timiruma kana firii tana cafaqanii farda nyaachisan duuba. Kana harka fiitiin cafayxee nyaachifte. Hattaa fataha Allahu alayhi, duba Zubeyruma kana Rabbiin irra fattaheet فغدا من أغنى أغنياء الصحابة. شوف، اكتبوا نا كتبها بك خنا دوبا. Irra dureessa sahaabaa ture. Guyyaa du'e beera afur qaba, miliyoona 2 2 ol qooddatan miraasa duuba. Beerri tokko tokkoon beera miraasa biroo dhiis. Miraasni haadha ilmaanii xiqqaa beeke. Yeruma hundaa'u haadha ilmaan qabdu miraasni isaa xiqqaa, miliyoona ol qooddate beerri hundaa'u. Haa, jaartiin isaa ta duraa eenyu? Asmaa'a tana. Akkamii wal heeruman? Jaarsa waa takka harkaa hin qabne duuba. Oktubu laala, namarraa kamtu gaarii ni beeytanii? Nama akkanaatu irra gaarii. Nabiin akki jedhe sallallahu alaihi wasallam: أعظمهن بركة أيسرهن مهورا. Dhalarraa fuuni heerumni barakaa qabu kami yoo jettan, kabaasii buusinsaa xiqqaati jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Fuudha barakaa yoo feete, kabaasiinsaa xiqqaati. Maal dhalayni dhalaa islaamaa eeysa? Dhalaan akhiraa feetu eeysa? Dhiirti akhiraa feetu آمنت بالدولار، آمنت بالدولار. Mee dhiirtii Rabbitti amantu, mee dhalaan Rabbitti amantu, ta diin filattu, ta iimaana filattu, ta kabajaa filattu, ta amaanaa filattu, jiruu wajji horratti ta amantu, mee tana godhi, tana godhi. Sharxummaan fuudhatuu dheerinni liistii moo maal jettanii? Listumaa guuteen fixu kun miskiinni qalama karuma darbee funyaan inni haa baatu jedhana. Konfaleessummaa tiyya naa wayyuu jedhu. Miskiin ta'baan. Waan nama ajaa'ibsiisu. Namni amma heerumaa fi fuudharra liistii sharxii lafa kaa'u kun yoo tokko harka qabee ka'een ammoo jala deemuun ni mala. Bilaashitti. Shuuf, hedduun jira magaalaan. Kanuma kanaami magaalaa hin beektaniisin. Maal jechuudha? Wal sossobiina wal sossobaat ulaa'ika hum badiisaati jedhe. Maa taphatta yaa jamaa? Wal sossobiina wal sossobaat ulaa'ika hum badiisaati jedhe. هذا قرآن فتح الوداع kun kun qaraatii فتح الوداع. Maa kijiba namni? Namni tokko bifa shari'atti bifa laafaa tokkotti yoo heerume mal ceeyib? Haybiin qabu. Laakiin nama biratti mafhuumni jirjiirameet akki silaa hubatamuu qabu jirjiiramee, namni tokko laaftutti yoo heerume yoo waa fuudhe, akkanumatti tokko nikaa godhatee tokko akkanan laalama. Laakiin yoo akkanuma tokko wajji kutan ammoo maatiin Ameerika jirra wala arda farashna, namuu zamana satti haa fayyadatu yaa sahal kulli shay. Dulloota biratti illee mabruuk, alfeen mabruuk. هذا مفهوم dogoggora badaa jedhanii laa. Jara kana laal, miskiinumarra wal fuudhanii bultiin dhaabbattee فصار من أغنى الأغنياء. Zubayri kun duuba namittiin tun biraan duune mas jiruusan amata 100 fixxee duute. Miskiinumas dhadhamtee, qabeenyas dhadhamte duuba. Eegime يا أخي، mee eegime الله، mee eegaa يا جماعة. ولما أتيح لها أن تهاجر إلى المدينة، hogguma hireerkatte، أتيح لها jechuun kun hireerkatte jechuudha. Gara Madiinaa hijiraa bahuu hireergatte. فرارا بدينها، amantii isiitiin dheeyfattee، إلى الله ورسوله، gama Rabbi rasuulaa. كانت قد أتمت حملها، ulfisiidha guutamee jira, dhala bira geeyse jirti duuba. Agartanii amma بابنها عبد الله ابن الزبير hamma jedhaniin kana isii baatii fixattee dahiinsaaf guyyaa keessa jirtu, guyyaa lakkaawwachaa jirtu hijiraa baate duuba. شوف, namni gabbayee bishaan ni qicataa gisee tana. Miskiintichi kun manatti ol deebi'an kaaddamu jaarsi jaartiin maarroof deemti jennee nuti kun tokkotti hin dhaabbannu. شوف, salaatanii salaatanii mush hijira, soomanani soomanani, soomanni kun. Dilli fatwaa asii gaafatamu amma dhaleetiin ramadanan nyaadha. Ilmoon garaan dhabtee limita. Namni ilmoon garaa buute hundinuma nyaata. Garaa waa si bunan numa nyaata. Ilmoon sun si dadhabsiisuu dhabuu, rakkoon ilmoo dhufuu, si dhufuu, wanni ilaalamu tokko hin jiru. Garaa si bunan liqimsum. Gamanan jaaladhaa gamana na arii, gamanan jaaladhaa gamana na arii jee sareen odoo akkana deemtuu kara sharaadhaa. Sharaa bakka namni du'ee horii ni qaqqalanii beekta. Sareen karuma kana dochi deemtu tokko duuba dhufee sar jeen jee. Karaan jaaladhu na ariite jettee wow oga jettu sharaa keessa buute jedhan. Baatii afuriin garaa qabaa yoon hin nyaadhe kamii gaaf tokko biiteen jette gaafiin. Isaa deeyda'a jedhanii biiteen jette kana. Kanuma kanaa ilmoo wujee namni lakkaa'u duuba. Maaliif nyaadhama hoo? Shuuf isii Abdallah ibn Zubairii dhalaaf guyyaa lakkaawwa jirtu hijiraan isii mudate. Hijiraa baate. Falam yamna'ahaa dhaalika ilmoo gara shuuf yaa akhi namni kamii fardara taa'ee deemti moo namni guyyaa lakkaa'u jiru. Muuma fedhe yoo yaabbate akkamii deema jette mee ati. Yoo warri xayyaara leen hin fuudhu. Waraqaa hakimaa hanga fidutti guyyaa kanan dhala jechuu hanga fidutti sin fuudhanii bar abadan. Hin fuudhan maaliif achirra yoo dhalate wulii takkaa jira ta'a. Ilmoo yoo xayyaararra dhalatte wulii tikeetan barbaadde duuba. Heera akkanaa jira beektaa. Izan ilmoon hoggaa garaa qabaate waraqaa hakimaa fidi guyyaa hatti maraa maramte guyyaa kam dhala kan soda ofirraa laalan. Shuf yaa akhi gaala yaabbatte moo farda yaabbatte Allahu alam miilan deemte moo kam ni mala wallahi waan beeynu nuti. Halleetu baate hijiraan hoggaa dhufu ni deemte. Mashaqqaa yoo waa'u cinqii safaraa san ba'achuu isiin dhoorkinee siin jaalal mashaaqa rihla axawiila amna dheertu san yoo xiqqaate amna guyyaa 9 ol Makka Madiinaa jidduun guyyaa 9 ol yoo xiqqaate. Famaa in balagat Qubaa'a hogguma Madiinaa seentee Qubaa'a kun gaafa san xarafa Madiinaa jedhaniini xarafa Madiinaa Qubaa'a hogguma ol seente osuman dhaabbatin wada'at waliidahaa mucaa siidhaa Abdallah ibn Zubairii kana dhalte duuba. Shuf keessummummaa xarafa ganda Madiinaa xarafa jiru ka dura hogga dhufan seenan ganda san seente achumatti ilma dib Abdallah ibn Zubairii. فكبر المسلمون الله أكبر مدينة جت ارتجفت المدينة جاندوا تكبيران سن الله أكبر سن مدينة لولت جاندوا وهللوا لا إله إلا الله جان مالف لأنه كان أول مولود يولد للمهاجرين في المدينة. شوف الشرف درة قرتي علمه مهاجرة في مدينة دوبا أول مولود ودو أكم يجرى سحرتكم اليهود يهودان فلفليسني قوتي warri amma Madiinaa galee kun hundi ni masheentanii wiliin dhaltan jechuu oduu jettuu magaalaa seene duuba olollee koree ololaa jira. Olola magaalaa gallakkise duuba maal kajuu saharatkumul yahuudu yaa arab yaa waylakum yaa arab saharatkumul yahuud yahudaan sihrii isinii goote arra booda ilmoon isin hin dhalattu kajuu Honoo mucaan kun dib oggaa jiru Allahu Akbar Allahu Akbar jedha muslimni bakka jiru gammachuun itti dhagayamtee jira. Eenyu awwalu mawluudin muhaajirtoota irraa durri nama Madiina dhalate eenyu yoo jedhan su'aalli Abdullah ibn Zubayr laalaa mee bakka kana laalaa duuba. Intala takka ta dhalaaf guyyaa lakkaawwattu amma Madiinaa fi Makka jidduun guyyaa 9 akkana jedhama haa jennu 10 9 bas 9 ayyaam akka miila dursanitti haa jennu. Intala takka ta da'uudhaaf guyyaan 10 hafeef. Kana kanaami ta qanii lakkaawwatte. Eessa dheeyxe intalti tun? Kheyrii tam dalaydi amma teenye tun. Aashe gaddaafaan tun kheyrii tam dalaydi amma. Mee naa himaa mee maal dalaydi? Salaanni rabbii kunu teessuma deebi'a duba yeroo garii. Kanuma nama wanni walirra hamaadha ulfiti. Namni gariin sujuuda dadhabee salaanni nu ishaara deebi'a duba. Mee akkami hijiraa baate shuufi diin yaa akii laala hanga itti amantiin dhamtisiidha akka itti nama bira jabaa miizaanni asuma wal dabre duuba dadhabbii cinqii rakkoo abadan hin dhaga'u namni wadhaalika fi zaati ilaahi in yashaa yubaarik fi awsaali shilwi muwazza'i hal anti illaa isba'un damiiti wa fi sabiilillaahi maa laqiiti shuf kana amanama duuba في سبيل الله لا. في سبيل الله خيرت كل شيء بلاش في سبيل الله تديبنا في سبيل الدين أقرتين الأباي لا يجمعته لال وان تجاجل أمنتي قونو خيست لالان إسلاما جهه إسر راكبو خفلو قبدي ودو علمون سببا نت ودو تلفجرتون سببا نت. Osoo ta garaa jirtuun sababanneet karoo karaame, osoo ta uka jirtuun sababanneet, osoo ta lafa tirattuun sababanneet gahee isiitiin dhaabbachuu qabdi duuba. Shuuf haadha siidee, haadha isaanii ilaal, haboo isaanii Asmaa isii dahuuf guyyaa 10 hafe Madiinaa seentee, guyyaa 10 kana karaffit Madiinaa seenan dib ilma agartanii ilaala jamaa. Hoggaa deeyse, fahamalatu ila rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, fiigaa dhuftee nabi bira geeyse, nabi bira keeyse, nabittiin ba'atte, gama nabiitiin deemte. ووضعته في حجره، قديد نبي خيسة خيس. فأخذ شيئا من ريقه، نبين هنشوف سرا وافوليت تمر فا ألم فتني، وجعله في فم السبي، أفهم مجا خيسة قدي، ثم حنكه دينجيه ودعا له. أول شيء دخل جوفه ريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dura dhamti arraba sarra buutee hancufa nabii keenyaati. Maaliif barakaan taan islaamu mucaan kun هذا ولد مبارك. Ilmoo hogga dheengiyyan bakki kun murteessaadha beeka. Bishaanuma afaan buusan kanallee, yaa akhi, narsiin da'iifni takka maasha Allaan takka afaan buusurra, yaa akhi, ashaabul qaati wa shiisha, yaa akhi, kun afaan buusurra, yaa akhi, yaa jamaa'a, rajul saalih, ayyo guddoon ibaadaa ta qur'aana qaraatu saalihni takka dheengiyuu gaari. Bakki kun murteessaa beekaa. Bakka kana laal qacello itti yaadu gaari. Nuti hedduu waan agarree utuu yaanne wanni nurraa fagoodha, adda fagaannee jirra. Namni nuuf fidus hin jiru, namni isinif fidus hin jiru. Dubbiin ammoo bakki kun yaachisaadha ta'ufa. Jimaa fa'a alanfatanii afaan buusuun faan gaarii mi duba. Nama jimaa aboo, nama jimaan dhee, yaboo ka jimaan dheengiyuu jira. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi. Yaa buleessoo, bara ka jimaan dheengiyanii jira bar. Yaa jamaa, bar dhugumaan jira. Hin dhageenye isin takka maal taatan? Balaan bu'ee jimaa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi. Kana mee ka jimaan dheengiyame kanan ka jelaan duuba mee akkam gootame? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi. Aboo gartanii dubbii akkan hamtu yaa. فكان أول ما دخل في جوفه ريق رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما شاء الله. وقد اجتمع لأسماء بنت أبي بكر ولك أبمي من خصال الخير، قص خير الرا، وشمائل النبل، وانقرتي فتن ما جامو قارو من أمرا، ورجاحة العقل، عقل چالتو تورا، ما لم يجتمع إلا لقليل نادر من الرجال. Dhiira fuuta walitti hin qabamin naadira tokko tokko, dhiiruma tokko tokkoofuu malee waan hin argamtitu Asmaa'aaf argame. Yaa akkuma dhiira daran dhiirtinuu akka aqlii Asmaa'a, collummaa, faxinummaa, jabeenya akka Asmaa harkatee dhiirtinuu takka takka harkate jee, نادر من الرجال jedhe. Uma rabbiiti, kennaan rabbii dhiiraa fi dhiira wanni hin qabdu. Dhiira jechuun waa kofoo fi kootaa fi wanni dhaami. Dhala jechuun waa diriyaa kanaami, akkana kanaami. Dubbiin imaana fi kennama rabbiiti duuba. Huccuu waliin laaqamtee waan namoota walii uffatu jira. Huccuu waan adda nama baaftu hin qabdu duuba. Kanoo namuu waliin laaqqate, kanoo kanaami. Tama dura sin dhufte uffatatti, ta warra keetaatus isin tama dura kaatti kaatti. معليش عالم شوفوا خطاتee booda ta isiitiin bobba'ullee ni mala duuba. Rabbi nu haa sattaru. Adda addaan kaayadha, yaa jamaa, yaa jamaa, adda addaan kaayadha. Dogoggortanii, yaa jamaa, takkaa'u isiin dogoggortee akka tanamaatiin hin bobbaane isinii miqaasuun guyyaa baannaa beete. Isin gaata akkasii rabbi isin hin mudin, yaa jamaa. لا حول ولا قوة إلا بالله. Obboleessoo, namni لا حول ولا قوة إلا بالله. Haadhallee numa tayaa, jaartillee ta'uun gaa numa mala fakkaata. Namni haadha numa tayaa jeetiif akka gidee garii bara gidee namni kofoo fi ilmoo wajji deemuun sawanni kaatun haadhani taatii jee. يا جماعة، سبحان الله. فقد كانت من الجود، أرجم مرة، بحيث يضرب بجودها المثل. تمك ما يستقول أرجم ما سيدوبا، أرجمان أسماءتنا تأتي ما خني دوبا بر أبلوني خنتيمي أكما أسماءتي تجارين دوبا. شوف يا أخي، أرجم ربي تخنتو قافة درا غوري ثاني هون سين تلا لوجه هرمتوس مسكينة ترتدو جارسي دان نير لما هركان كبدو. Akkasuma wajji immoo arjummaan uumaa rabbiiti duba, kennaa rabbiiti. Qabaata fi dhabeenya wali hidhaami. كم من تاجر ka ufiifuun nyaanne, ufiifuun uffanne. Kana moo huccullee jijjiiratu. Wallaahi, duniyaa namticha kanarra akka kiyya kuulii godhu wayya jedhu ummanni duba. Shamiizuma bara deeggaddaatiin deema. شوف يا جماعة jedhan namni duba. شوف namarraa kam ufiifuun bira agame duba. بخيل حتى على نفسه. Namarraa meeqaa jira, subhaanallah, waan inni qabuun agartuu, laakiin laa hawla walaa quwwata illaa billah. Rabbiin hoggaa nama tokko khayri arjummaa godheef jacala alghinaa bayna caynayhi, duruma as jidduu kaayaaf jedha, ija fallaggoonan dhaban argu duruma malee. Duuba nama tokko nama bakiil sharrii fedheen ija banannaan bakiilummaa arga jedha. As faqiir jechuu asin maktuub fallaq irriibaa ol ka'ee hoggaa jee faqr, awwalu maa yaraa kalimatu faqr. Eegee micciiri gaa duba wuli fiigi halkanii guyyaa isaa 20 faqr, maktuub faqr. Yaa jamaa, la abshiru yaa jamaa, yaa jamaa, bakiilan ta'inaa duba, bakiilan ta'inaa. Nama ija adda baratu faqruma argu, hatta ala awlaadihi, jaartii irratti, ilmaan irratti, nafsee irratti. Laa yaa jamaa, agartanii ilaalamma Asmaa'a nama arjaa turte. Duuba حدث ابنها عبد الله، المسي عبد الله هاسوي، قال: ما رأيت امرأتين قط، تكاد لا ربنا نغرسيف، أجود، ترى أرجادا، من خالتي عائشة، هبوتي يا عائشة، في وأمي أسماء، حالتي أسماء. الرجل أني الألات أرجع تكا حالتي أسماء في تكا هبوتي يا عائشة دا ربنا نغرسيف نجدوبا. Yeroo san keetti hawaasa beeka Abdullah bin Zubayr kun. نعم النساء نساء قريش jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni gaa dhama qaba beeka, namni lafee qaba, namni dhama qaba, namni bilaashimi namni. نعم النساء نساء قريش, nabila dhalaan Qureeshidha, waa dhalaadha jedhuba. أحناها على الولد, dhala akkaan ilmoo ofiitiif rifattu jedhuba. Dhalaan garii ilmoo tantaan qabdu gurra qabdi jechi bootee ofiiti. أحناها على الولد, ها, ilmoo irratti haalan garaa laafte, ammas qabeenya jaarsaa tiisiti jedhu. Horiin jaarsaa akka argetti bilaash hin ta'u, waan faayidaa qabu irra malee. شوف يا أخي، نعم النساء نساء قريش. بمي بتمين غاريمي بمي بتمين من النساء بمي بتمين جرا duuba facaase kajuu bim bim istiin jirti burutti fuudha waa meeqaa jira yaa jamaa, waa meeqaa jira? Ha, يا أباي يلال يا أباي، لكن جودهما، أرجمان habootii fi haadha kiyyaa kun immoo wal dhabaa jela, مختلف jedhu. Jarri lachuu arjaje, ammoo wal dhaba arjummaan. Akkamitti obbo Abdallah? أما خالتي haboonto فكانت تجمع الشيء إلى الشيء، وولج أرتيت، حتى إذا اجتمع عندها، هم إسي برا وليك أبموتي، ما يكفي، هم واني مراسني ما قو توكو، قسمته بين ذوي الحاجات. مسكين أقعد دي جدوبا هبونتي يكنا قبدي. شوف لما الرافيتيمي nuti akkitti hubanne kenna dhalaa dhiiraan kennaa jechuun waan namarraa hafetti beeyna duuba. Hattaa nyaatallee yoo kanurraa hafe jiraate kennaaf jennaan, yoo hin jiraanne immoo Rabbi si haa kennu jennaan. Allah karim jenna. Namni beeytami biyya teenya Allah karim wajjinuu haa kennu jee yoo fedhe nyaakin nyaanni tuula mana kana duuba. Maaltu dhabame ni beeyta? Harraa nyaatanii dhabame duuba. Akka مفهوم خاطئ, hubantii dogoggoraa jedhanii duuba. Habo Aishaan waan argatte walit cortee jee, xiqqoo bara keessa jee, torbaan geesse warra rakkataa yaamtee hirtiif jee. Ammoo ummaan tiyya jee, وأما أمي, ummaan tiyya jee, فكانت لا تمسك شيئا إلى غد, waan tokko boruuf waliin keessu jedhu. Waan har'a harka dhufe har'uma kennite bite jedhu. Nabiin maal jee? يا أسماء لا توكي فيؤكي الله عليك. شوف أسماء sun tanaa bar, Asmaa tana wasiyya qabdi nabii dhaameef. Asmaa, hin qusatin, Rabbiin si qusataa jeen duuba. Kennurraa harka kee hin deebisin, Rabbiin sirraa deeffataa jeen duuba. Kenni jee, انضحي وانفحي, waan uf biraa qabdu facaasi, kenni jeen duuba, Rabbiin siif kennaa jeen. Wasiyyaa kana qabdi Asmaa duuba. Arjummaa Rabbiin uumeef qofa osoo hin ta'in wasiyyaa nabii keenyaa qabdi. يا أسماء لا توكي فيوكي الله عليك, hin hidhin, Rabbiin sirraa hidha, hin murin, sirraa mura, hin qusatin, si qusataa jeen. Wasiyyaa kana fudhatte. شوف يا أخي, nama kana Rabbi amaneessa waan har'a garte taan ufii itti fayyadamte, taanis miskiin harkaan geesse saffeeyitee oolti jee ummaan. Hanganuma garaagarummaa qaban malee haboon tiyyaa fi ummaan tiyya takkaa nama akka isaanii arjaa dachirratti hin garre jee. Maasha Allah, Rabbi isaan irraa haa jaalatu duuba. Laal, ijoollee Abi Bakri itti jarre kun duuba. Subhaan Allah. Asmaa akkaa turte. وكانت أسماء إلى ذلك خنم أرجما تنقفامي خنتي إذا بلي أمس عاقلة أكل قبض دوا تبدو تحسن التصرف هجي بريكتي في المواقف الحرجة بكركو هندت بكچنقي مدت هندت أدقلتو بيتي دوبا. شوف لا كان نادرة بيه namni keenya hawaasa keessa nu jirti naadira. Namni kana namni waggaa rakkoo mudhii hidhatee adda galchuu danda'u ni jira hawaasa keessa dabree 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 hawaasni hundi ni qaba. Asmaatu warra sanirraa duuba. من ذلك أنه لما خرج صديق مهاجرا لا الأقلي في أكتي دلي دبي خرا أكفا كينيتي قياتو كفونا هوغا أبي بكر الصديق هجرا به بصحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي خين وجين وللصاحبني حمل معه ماله كله هوريسا وان أبو بكر خيشة خياتي ديمي هنقر رابيك شاتي فراتي ديمي ومقداره 6000 درهم. درهمكم جاء ما شاء الله ما لك قد هذا. أما قام خنتي مليون مليون تهم ملا دوان 6000 درهم مليون دولار مليون تقطعون ملا يرودا هنقر ولك أبي هنقر بالشاتي خيشة خياتي ديمي ولم يترك لعياله شيئا ما تساتي فمانا بفني خيشة خياتي كتي. فلما علم والده أبو قحافة أبان أبا بكر أبو قحافة جنين جارسي برحيله مجانسا ديمي جتشو خنوغما بيخه وكان ما يزال مشركا قام مشركا جارسي خن إسلامين أبان أبي بكر يخون يرو إنه أبا بكر هجرا بيسان إن إسلامين أبان أبا بكر يخون أبو قحافة جنيني جاء إلى بيته من أبي بكر دوفه أسماء جرا شو وقتي أو دبي متى أدك أبو بيت وقال لأسماء أسماء النجئين والله يا أسماء إني لأراه أبي بكر خاني فجعكم إسر فتشيس جتشو بماله هريسات بعد أن فجعكم بنفسه أكما لبوسات إسر فتشيس إسر برا ديمونان هوري اللي هند إسر درافوده إسر فتشيسون أولو قربان كوني جيبر إني إسر برا ديمون استكا وان قبل لي في ديمونان شكا جئيني. قالت له كلا يا أبت لك يا خاخو أبا قد لك إنه قد ترك لنا مالا كثيرا هوري الدنو دي سجتين هوري قد نودي أبا قد انفرني كيف. ثم أخذت حسا ما لقد الخيشمان كان خانيمي مال إرجع ولي هرتيتما وودعته في القوة تاكته ونواتشي بكا فودا بكا ما لقى خياتا كمان فودا بكا مسكوتة قبا أتشي خيسي التي كانوا يدعون فيها المال هوري خيسة خياتا وألقت عليه ثوبا هجور دربته هجور بوفته ثم أخذت بيد جارتي جنگا وبيته ثم أخذت بيده بحركة أخاخو سيداك أبده وكان مكفوف البصر جنكبه وقالت يا أبتي انظر لا لهن وجدت حركة رخيصة كلمة هجو جلا خجر مو شخخخ نما جاء مالكامي مالكامي چرچا كم ترك لنا من المال فوضع يده عليه حركة رخاي وقال لا بأس ما تيمي جيبر جارتي ما تيمي أتني قد اللي توبات لا بأس معليش جيبر إذا كان ترك لكم هذا كله فقد أحسن تول تجدوا. أما يو واتكن هندي من جير جارتكم مشاكل من خنا ومتادو المان كان أقب سيبراتي ويبت آية جتشون فتوك دول جارتكم تلماني أماس أنا أتو اسم مصروف جتشو دي أماس dirqiidha isin amma jaarsa mushika kan raa masruufamuun feetu duuba maluma jidduu tana dhoyti harkaa baafte duuba dubbiin hogga dhufte adda galchuu beeyti وقد أرادت بذلك مال اتفيت أن تسكن نفس الشيخ لبو جارسا خنا راحا غويسو فيت دوبا المان كان أقبوت إيسي دي مجي أكن هرار دولتشي خون راحا غويسو تاكا وألا تجعله أكم مسيسا خنا نغوني يبذل لها شيئا من ماله بدل أقبوت إيسان هون آخي يخنا أكن جن جارسا خو يوكس جي لكن فين ويچو إيسان ما دي بدوبا أنا خنامي akkuma namtichi mushikaa kun galatarraan arkanne isaanirraa naa isin masruufe guyyaa abbaan keessan deeme laa li'annahaa kaanat takrahu an tajcala limushrikin calayhaa yadaa nama mushrikaa tokkoof galata ofirra godhuun feetu hattaa low kaana jaddaha akaakoo siituu maan taane rakkoo har'a bakka kana uumtana osuma jaarsa isin mufatin. Osuma isaan illeen harka jaarsa jala kufanii mushkilaa biroon seeniin nam tokko hoggaa waa si kennuu eegale diin isirraa si fattanuu mala duuba. Wanni asumaa dalayde laafaadhaami duuba. Namni hoggaa waa si coruu eegale yoo Rabbi si sattare malee funaana kana si barsiisee waa sirra bubuusuu seennaan, yoo Rabbi si sattare malee booda deemtee illima seenuu sodaatama duuba. Numan dhandhamiin waan akka asmaa waa hedduu sodaate duuba. Amantiin isaanii haarawa. Yoo harka jaarsa kana kufan waan dhufu hin beektu. Firraa lakii guddaa nuu dhiisa jedhaniituma shu'uuna isaanii ufumaa dhiibuu. فقالت له ايوه وإذا نسي التاريخ لأسماء، تاريخني يو دغت اللي أسماء تناف مواقفها كلها، الجنو سيدا هون دل يو قل ميسوف باتي، فإنه لن ينسى لها وان إرام فتو إسيداف رجاحة عقلها، وان برولي إرام فتو. تاريخني سينان وري سينا قل ميس وهي أسماء الرأيو واحد دل إرام فتن أموتنا إرام فتن رجاحة عقلي، عقلي سيج آلتو تو، وشدة حزمها مرنون سيدا جبدو تو، وقوة إيمانها إيمان إسي جباتو. ها أكم وهي تلقى يرو إسين كنمت ولدها عبد الله مجا إسي عبد الله اللقاء الأخير كنمتي رابو دادو وان قيا سندلي دي سينان هن الرام فتدوا وان قيا سن أسماء دلي مرنو سي إيمان سي جبينيا guyyaa wal argiinsa irraa boodaa mucaa siidhaa Abdalla garte waan isiin guyyaa san dalayde seenaa waan irraanfatu yoo waan biroollee irraanfate du. Eessaa agarra haadha akkanaa? Eessaa agarra haadha akkanaa? Haadha aqliin sii jabduu, haadha iimaanni sii jabaa, haadha murannoon sii jabduu, tana haadha akkanaa feena du. Shamarran akkanaa fedha du. Ayyoo guddoo akkanaa fedha du. Mee akkamiti Abdallaa sun maali ta Abdallaa? مالك عبد الله سن أن ابن وذلك أن ابنها عبد الله يوفيت أدوسني مجانسي عبد الله ابن الزبير بويع له بالخلافة أهديك أنيف خلافة أميرته بعد موت يزيد بن معاوية. إيجا يزيد بن معاوية دو إيه عبد الله بن الزبير خنا وليد بن عبد الملك قافة دعاء قرأتن أروى في وني رسول عبد الله بن الزبير تيس جماعة خنا لا أهدي موتما يزيد بن معاوية دو إيتي عبد الله بن الزبير خلافة أهدي قرأتن دوا صح خلافة يزيد بن معاوية دو ودانت له الحجاز إساف أقلت حجاز مصر عراق خراسان وأكثر بلاد الشام اليوم دبن ثاني بيا عربا وان جنتنا قوتون إساف أهدي قوته. لكن بني أمية نمو معاوية خني قرتامي ها ما لبسوا وان لبن تقول أن سيروا لحربه جيشا قبيس الرالال إسات دولو في جيش ورانا لجبا طولا قال كويسا كم بقيادة الحجاج بن يوسف الثقفي. حجاج الله حجاج كان نما إيقا كي شبر نبيتني مين إيه أدل لي تقول قولت كي شبر جنين نما صفات عن سيندوبا إساتو أبا ورانتي وري بني أمية دا أنغو فركت دي بسولف دولا قدان دوبا وان أين يوجي أما عبد الله بن زبير خنا وجي دوبا osoo tokko tokko nama jalaa bitan osoo kaan maallaqaan bitan osoo kaan wanni godhan osoo kaan aangoon qaban dachii Makka qofatti deebisan harkatti duuba amma gaa mushkilaatu dhufuu ta'a. فدارت بين الفريقين معارك جدو مرنا لمانت غري لمان معركة لولا ها طاحنة تدايتو أكا وفجت مش دؤامي تدايتو تأومشتو تناجد تديمي أظهر فيها ابن الزبير تمل سجخت من دروب البطولة وسقرتي جينوم ماذا ما يليق بفارس وانما فارس فرد يابتو كمي جينا مثله فكاتا عبد الله سني ملوم اللي سيقول عبد الله دوبا ديرك عبد الله ورا فرد يابي بيخو ورا جينا لولا وان إسرى فكاتو إسافي نما إسا فكاتو. Mul'ise Abdallah dhugaan jabaate, dhugaan dura dhaabbatelleedha. غير أن أنصاره، ammoo deeggartoonni Abdallah، جعلوا ينفدون ينفدون عنه، isarraa adda baqaqu seenan, irraa fottoqu seenan، شيئا فشيئا، xiqqoo xiqqoon. Khasaaraan asii beeki gaama. Khasaaraan nama lolu tokko, namni ati wajji duultu harka kennuu eegallaan. وعلى إيه؟ ملة رسول الله. كبر عليه أربع تكبيرات صلاة الجنازة. Oduu inni taa'urra salaat sodaatin. لا تخف الناس هي مخنا osoma inni dhagayuu abshiru irra duutaa jedhaniitu الله أكبر irra jaatu wayin du'e irra duutaa, abshir irra duutaa, irra kuffisaa dhiichisi jeen jedhu. Namni harkaa xiqqoo xiqqoon harka kennuu eegaleetu الله فلجأ إلى بيت الله الحرام. Firraa lakkuma gabaabbachaa dhufuun بيت الحرام itti goree مسجد الحرام seen. واحتمى هو، achi keessatti tiifame isaa fi ومن معه في حمى الكعبة المعظمة. Hallettuu kaabaa keessatti lolliin ta'u, namni kaabaa tana kabajuun ni mala jedhanii مسجد الحرام seenanii, isaa fi namni muraasni tokko keessatti gartee isa wajji jiru, hangi muraasni tokko namni harka kenna jalaa dhume kaabaa jalaa turan duuba. وقبيل مصرعه، odon du'in dura, osoo lafan dhawin dura Abdalla، بساعات، yeroo xiqqoo takka، دخل. Eegiqa haati asit dhufu teesse. Amma haadha bira geenya. Amma gaa bakkitti namittiin jabduu ta'uu agarre. Odon du'in dura sa'aa xiqqoo takka، دخل على أمه أسماء، haadha isaa Asmaa irra seene. وكانت عجوزا، dullattii فانية totorraatuu torkufa yeroo san duuba, dullattii torkufa ijas hin qabdu duuba, amata 100, shuf, 100 duute. قد كف بصرها، ijjisitis bayxe. فقال: السلام عليك يا أماه. السلام عليكم أماه jeen dhufee duuba. Yeroon kun amma Abdallah harkaa namni dhume waan xiqqishoo takka qabatee kaabaa jala jira duuba. Yeroo hamtuu tana keessatti haadha irra seene duuba. Umma, السلام عليكم. فقالت: وعليك السلام يا عبد الله. وعليك السلام عبد الله. ما الذي أقدمك في هذه الساعة؟ Maaltu yeroo tana keessa si fide؟ ها؟ والصخور التي تقذفها، dhagaan rasaasni منجنيق حجاج darbu, egaa furgaasni darbu، على جنودك في الحرم، ka isaan waraana keetirratti harama keessatti darbuu jiran، تهز دور مكة هزا، ganda manneen Makkaa kan akka lulu jirti. منجنيق isaan darbuu jiran harama keessatti, rasaasni isaan darban manneen Makkaa akkana sossoosu jirti. Ati yeroo tana keessatti akkamitti dhufte jetteen. Maaliif dhufte hoo? Maaliif dhufte? Akkamitti dhufte? قال: جئت لأستشيرك. Ummaa, sin mari'achuuf hin dhufe. شوف, dullattii amata torkofaa ra'yii kennuu dandeessi duba, dullattii mala kennuu dandeessu duba. شوف, amata hangana silaa dulloota amma namni maal gaafata? Hayaatarraa galchaa'uu namni na galchanii tattaa'utu hin jiru. Namni hayaatarraa galee jirribu la. شوف, dhiira biyyi tana jaarte eessa jira? Amma tattaa'u jira. Dulloonni galan ofirraa hayaatarraa galan. قد عفا عليه الزمن، zamanni irra dabre jechuudha. خلاص, mala isaaniitis hin hajamu, ra'yii isaaniitis hin hajamu, dalagaa isaaniitis hin hajamu, irra deemanii galuu qofa hayyamaaf duuba. Laakiin kan Islaamaa kun akkasii mi dullattiin ayyo guddoo safaata xiimii kun insha Allah eegi akkasiin jechuu teessu sitti mari'achuu dhufe. قالت: تستشيروني في ماذا؟ Maal keessan na mari'adda? قال: لقد خذلني الناس، ummanni na xiqqeesse. Egaa nama of biraa dhabe jechuu bara xiqqeenya hamaa beekne bakki kun lola keessatti namni si dhiisee harkaa kan jala harka kennuu jechuun فضيحة, xiqqeenya hama. Ammas ummanni na xiqqeesse. وانحازوا عني، narraa gorani، رهبة من الحجاج، Hajjaaj sodaa jecha, sodaa Hajjaajiif jecha, namtichi kun qay shibbir dhukkee nurraa kaasa jedhanii sodaatanii gariin na jalaa goran. أو رغبة بما عنده، gariin ammoo akkuma aangoo nuu kennu kajeellaaf jecha ummata na harkaa goranii ummata dhabee jeen. Kanaafuu ummaa wahinsi mari'achuu dhufee jeen. حتى أولادي، حتى ilmaan kiyyalleen umma، وأهلي، warri kiyyalleen، انفضوا عني، narraa baqaqan jeen duuba, narraa fottoqan jeen duuba. Yeroo hamtu, yeroo khatara, yeroo hamtu tana keessatti ummaa sin mari'achuu dhufee jeen. ولم يبق معي إلا نفر قليل، أمة muraasa tokkoon na wajji من رجالي، dhiiroowwan keenya irraa. وهم، isaanummaan sunu، مهما عظم جلدهم، hamma fedhan gartee jabeenyi isaanii guddatus. Falan yasbiruu illaa saa'a ow saa'atayni je ummaa dhugaan si hima. Hanga fedhan yoo ciniinnatan sa'aa takka, yoo fagaate sa'aa 2 sabbaran, khalaas jeen duuba. Idan maanatu kufne jechuudha. Warusulu Banii Umayyaa, ergaan Banii Umayyaadha warra amma gaa alaa Hajjaaj duulsisu jiru kun, yufaawiduunanii, araara narra barbaadu jiran, nama na ergaa jiran, maal? Alaa an yu'xunii maa shi'tu min addunyaa, duniyarraa waan feete fudhadhu, idaa alqeytu silaaha, waraana kiyya yoggaan darbe, hidhannoo lafa kaayi, duniyarraa waan feete fudhadhu jedhanii namni na ol deemaa jiraa jeen ergaan isaanii. Eka harama keessa jiraami namtichi kun. Isaan hanga fedhellee ta'u harama kana badala harama kana dirree waraanaa goonu. Araarris jiraachuu qaba. Namni humna qofaan himi kadeemu. Sulhiinis, araarrinis, ergaanis, sossobninis, maallaqninis, aangoonis lafa jalaan deemti. Namticha kana irra aanuudha karoo fedhanuu haa ta'u. Ergaan akkaan na xiixaa jirti. Duniyarraa waan feete himadhu, idaa alqeeytu silaaha, hoggaan hidhannoo tiyya lafa kaaye, wabaayactu Abdalmalik bin Marwaan. Shuf, Abdulmalik bin Marwaan yoo inni ahadii godhe, famaa tareyna, as keessatti maal yaadda? Yaaduma kanan si gaafachuu dhufee jeeni ilaa iska macarrashaa waan jedhan gartee hangasittiin itti hafarsamoo moo araara kana qeebaleetiin aangoo tana fuudhaa jeen duuba. Aangoon isin jirtu beek asitti, amma subiin sobaa beek, wanni aangoo jedhu isin jirtu. Yaaboo yoggaa inni hammana jee, laal dullattii, laal, facalaa sawtuha, sagaleen sii lafumaa kaate, waqaalat: "Asha'nu sha'nak yaa Abdallah, akka feet dantash malash." Ma jette dullattii duuba? Mal na gaafatte waan akkanaa? Dullattiin laal harkan kennamoo jechuma tanaa bira du'atu asuma ana mata baasee asuma kana maal jechuu keeti? Dantaa tee yaa Abdallah, wa anta a'lamu binafsik, akka gootu siin beek, lubbuu tee siitutti abba. فإن كنت تعتقد، yoo ka yaaddu taate، أنك على حق، durumaanuu haqarran jira jechuu yoo ka yaaddu taate، وتدعو إلى حق، haqatti yaama jechuu ka uf abdattu yoo taate، فاصبر، obsi، وجالد، qabsaawu، كما صبر أصحابك الذين قتلوا تحت رايتك، akka obboleeyyan kee, saahibban kee warri amma dura du'ee dabre baandiraa tee jalatti udu si wajji lolanuu akka ormi sun sabbaree sabbarii du'i yoo duute kalkalaw itti dullatti bay magan abu ayyo guddoo maasha Allah dhiiraa dullatti. La hawla wala quwwata illa billah. Eessaa fidan haadha akkanaa? Namni samii buusa hogguma san googaraa ulee qoloo jala si keeysi bara huccuu tira darbitee ciisi asuma jetti. Hin beektan dullatti asii gadi hin bahin, kootu googaraa dhiisee jala seeni jedhii huccuurra kaanii jechuma kaayan duuba. Maal waan akkanaa gaafate? Shuuf, amma qalbii cabe. Akkamii ilmi kiyya waan akkanaa ol deebi'ee marii godha? Hin cilaa'u, hin cilaa'u, itti dhukaa'u deeme akkamiin marumaa'uu godhaa'u? Hammi kunuu keessa dhufa jechuu bara hin fudhanne bar tanaa'u jayna bar bar takkaa jayna bar. وإن كنت إنما أردت الدنيا عبد الله، yoo durumaanuu wanni ati feete duniyaa ta'e، فلبئس العبد أنت، والله ati waa gabricha fokkataadha jetteen jedhuuba. Yoo durumaanuu dilli qabsoo, dilli qunca'iinsaa kun aangoo fi duniyaaf taate، والله بئس العبد أنت، ati waa ilma kiyyaa miti, waa an sin dhalle akka jedhan san garte. أهلكت نفسك، lubbuu teetillee halaakteet، وأهلكت رجالك، dhiira sanillee halaaktee, dhiirti safaataadha. قال، ni jeen duba: "Yaa umma, dubbiin waa akkati jettu kanaami، ولكني مقتول اليوم لا محالة. Umma, anarra niin du'aa beeki," jeen duba. Anarra ajjeefamuuf hin ta'a. Inni bara inni saaruma sana sabbarisuu deema malee hangana hunda bakolummaan qabu beeka. Dullattiin tun booda akka hin cichine sabbarsisuu niyyate. "Umma, amma gaa dubbiin hadhooyteemi, an amma har'an ajjeefamaa beekii," jeen duba. قالت: ذلك خير لك، mucaa kiyya, har'a ajjeefamuu santurra sii caala، من أن تسلم نفسك للحجاج، harka Hajjaajii kennurra du'ee dabruu san dhaga'uun irra fedha jetteen. شوف يا أخي هذا، شوف أم يا أخي، شوف أم الرجال. أم الرجال jedhanii maqaa baafachuun human qabu, inni naman dhibu. أم الرجال jennee asirra katabannee amma wanni dhan seenuu Paltalkiin seenuu ni dandeenya. أم فلان، أم فلان، baasii waan fedhe، سمي ما شئت. أم الرجال yoo fedhe. شوف يا أخي، أم الرجال feen awwaalamtee jirti dullattiin duuba. Maaltu jira? Aadii guute sala murti guutuu lafeen calanqoo ciifti takkaa murti guutuu san booda ni hin dhalannee jechuun maalaan achi awwaalame feen. هذا بهتان، والله بهتان، كجيب. La hawla wala quwwata illa billah. Waraabessi biyyan beene dhaqee halloo nu afaa keessummaa jechaan duuba. Biyya isan beene dhaqee akii keessummaa dhaamee halloo waan irra ta'e. La hawla wala quwwata illa billah. Yaa mucaa lubbuu hajjaajitti harka kennurra muktaaran fedhii teetiin du'uus fayalcaba bira'sika ghilmaanu banii umayya hajjaajii harka kennitee mataa kan kee ijoolleen banii umayyaa akka kubbatti itti taphaturra du'uu tura si caala jetteen yoo ilma kiyya taate yoo ansi qaala lastu akhsha alqatla yaa ummaa ani waa du'an sodaadhu wa innamaa akhaafu an yumathiluu bii eegaa najjeesan reefka kiyya fokkisuun sodaadha malee du'an sodaadhu jeen. Du'an sodaa hangana hundaan qabu umma reefka kiyya ummanni kun hizaabara jibbansa tiyya qabani reefka kiyya fokkisanii sodaadha. Qaalat laysa ba'da alqatli maa yukhaaf maa yakhaafuhu almar'u mucaa dhamaa maal taate eega du'aatii wanni dhiirti sodaattu maaltu jira jetteen duuba. Fedhan ciranii haa tuulanii. Shuf yaa akhi haadha shuf shuf ummu maal sodaat fashaatul mazbuuxa abdoo re'een gorra'amtuun laa yu'lamu hassalku kal'oorraa fuudhuun isiin laaleysu jetteen duuba. Re'ee gorra'amte kal'oorraa baasuu laalanii dhageessi. Eegan du'ee na ciran kallii haa ciranii fedhan haa waadanii mala leeshalee shuf jayna moraali shuf yaa akhi hawwi la hawla wala quwwata illa billah. Hoogoo garaa xiqqumaaf hin jiniin hoogoo garaatti jettan hoodhu xiqqumaaf hin jiniin bardullatii wallah yaa wallah hoogoo garaa hidhadhu. Hoggaa kana fa ashraqat asaariiru wajhi taraarriin fuula Abdallaa akkanuma iftee jedhan duraanis Abdalla bara haadhuma isaa sabbareessuu deemaa beekta. Hoggaa dullattii murannoon dhagarra jabaattu kana arge Abdalla fuulli isaa akkanuma hiikkatee seeqee jedhan duuba. Waqaala buurikti min ummin wa buurikat manaaqibuki jeenyan duuba. Allah yaa haadha barakaa ati waa haadha barakaatii jeenyan duuba wallaahi waa haadha. Wa buurikat manaaqibuk oduun tatiitillee barakaa godhamte jeen duuba. مناقبك الجليلة فأنا ما جئت إليك يا أمي جدوا أنا دغا فيتا أمام جي أنا أمة ونن ست دفيف يرو في هذه الساعة يرو همتو تنخيت ونن ست دفيف وأن بروتيمي إلا لأسمع منك ما سمعت وأنا من أما سر على خنا سر على قولوا في جندو تنو من سر أبي خاص جين أمة جين هم من شارجي تنقول تجول والله يعلم ربك يا نبي أمة أني ما وهنت أنا نيس اللافني ولا ضعفت ولا شيء تكو وهو الشهيد علي ربي نرى الرجالة أنني ما قمت بما قمت به وان أما دابتين كنا لولا أما سيني خنا حبا بالدنيا جالل الدنيا تيكسن سيني وزينتها بريدون الدنيا وإنما غضبا لله ربي في آره أن تستباح محارمه وأن ربي حرام قل حلال الدبو حرام دبمي نمني حلال بحلال دچي هند غدو خنان نار سين مالي دنيا برباده سين ديمو انغوس برباده ديمو وها انا ذا مادين انا هو ام ديمو هندي ما ميل خنا الى ما تحبين غرا وانا تجالتو بكت فين سني ديمو ديما فاذا انا قتلته قالين اني اجفمي اني ارنين دو امه فلا تحزني علي هدونا رتس هرارين هي الدوين وسلمي أمرك لله أمري ربي فكني صبري أمة جندو قالت إنما أحزن عليك لو قتلت في باطل أني هقاني سرت هرارو هقا أرخيس الدوتي جتندو يو أرد دوتي خيبيخ روحي إنما تبامي وان فايدان قبل رأيو دوت هرار أمرتنا رامبو جتندو نما حق أرد دوتي جتن هرارو أن جتندو هو دولتي أقل فين ديرتي إيسي ديرتي كنادو هذا ديزي انجرو ولا شيء يا أخي ما تدري. قال كوني على ثقة أمني أمة بأن ابنك مجانك هون عبد الله لم يتعمد إتيان منكر تكا منكر دلقوني يعني مجانك تي أمني جندو منكرا بيك كان دلق يو خطأتهم بين بدين بيك كان دلق ينكبو كوني ولا عمل بفاحشة قط تكا وان فقطو إلمنا مرة فقطو مجانك دلقين جندو وان إلمنا مرة فقطو تكا ولم يجر في حكم الله تكا حكم ربي غت علمي خجلتين بيو ولم يغدر في أمان تكا أمانا نما خنتكو أهدي ديجي نما غنين بيو ولم يتعمد ظلم أحد مسلم. Nama tokko ka muslimaa zallamuu niyyadheen beeku. Walaa mucaahid, nama tokko ka amantii islaamaa hin qabne ka biyya islaamaa keessa jiraatullee takkaa karaa malee miidheen beeku, niyyadhellee hin beeku. Ana ilmi kee amani umma. Walam yakun shay'un indahu aatharu, wanni mucaa kan kee bira filatamaan jiru, min rida Allahi azza wa jaalala rabbi irra jeen duuba. Ilmi kee jaalala rabbi irra umma waan filatu hin qabu jeen duuba. Takkaa zulmi seeneen beeku, niyyadhellee hin beeku. Tana amanii yooniin karaa fedhe iddoo isaa haqa rabbi irratti hin du'anii jeeni bar. Laa aquulu dhaalika tazkiyatan li nafsii, ummaa dhagaya, lubbuu tiyya faarsuuf himi kain akkanas hin jiru, uf dhaadutti hin jiru beeki. Fallaahu a'lamu minnii, rabbiitu narra beeka bii ana duuba waan hin ta'e rabbiitu beeka. Huwa a'lamu bikum idha ansha'akum wa idha antum ajinnatun fi butuuni ummahaatikum falaa tuzakkuu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Rabbiin narra na beeka, uf faarsullee hin deemu. Wa innamaa qultu, wanni akkana je'eef, li'udkhila al'azaa'a, taaziyaa naquudhaan fedhe qalbii teetirra jee duuba. Akka mucaan kiyya haqarra du'ee beeyte sabbartuun taaziyaa si godhuu kiyyaa jeen duuba. Oduma jiruu shoof salli alee hogguu san jureef gartee oduma jiruu taaziyaa ni gootaati nama jiru dhiira muratte. Faqaalat alhamdulillah, haati shuuf, alhamdulillah, galanni ka rabbiiti, alladhii jacalaka alaa maa yuhibbu, ka waan ufii jaalatu irra si kaaye, wa uhibbu, waan an jaaladhu irra si kaaye jette duuba. Alhamdulillah. Shuuf haala dhiiraa. Iqtarib minni, as siqi mee, yaa bunayya, yaa ilma kiyya, liushammima raa'ihataka, mee takka sin fuunfadha, as ji'i ilma kiyya. Shuuf dhaammannaa aakhiraati duuba. Hoggu takka si haadha safaata seetini haadha shurufkaa, hoggu takka si fuunfadha, wa almasu jasadak, hoggu takka qaama keetin harkaan tuqa. Faqad yakuunu haadha aakhira alcahdi bika, yeroon amma jiru tun yeroo irraa boodaa tanin an si argu ta'uutu malaa jette duuba. Yeroon tun yeroo dhaammannaa ta'uu bara, ilma kiyya kottas, hoggu takka si fuunfadheetin hoggu takka harka kiyya qaama keetirra kaa. Ijaan hin agartu beeyte, ijaan hin agartu. La radiyallahu ta'ala anha wa ardaaha. فقد يكون هذا آخر العهد بك، يرون يرون رابودة ولد أمن. فأكب عبد الله على يديها، عبد الله حركة سر جئت لفت ورجليها ميل سيدا، يوسعهما لثما، dhungatiinsa miila kanarraa kaasee harka kana guutuu osuma dhungatu ilaa mataadha haadha tana shoof. Wa ajaalat hiya anfaha, isiin funyaan siidhaa mataa sarra oofte, fi ra'sihi wa wajhihi wa cunuqihi. Shoof yaa akhi, haadha odu mataa fuunfattu, osoo morma fuunfattu, osoo qaama fuunfattu, tashummuhu wa tuqabbiluhu, ni dhungatti haadhaami haadhan beeytanii. وأطلقت يديها، هركسي لمان أكنا قال لك تتلمس جسد هركسا قبل. ثم ما لبست أن ردتهما عنه، أكنت تيتيتما هركا دفتي ديفت دوبا. وهي تقول: ما هذا الذي تلبسه يا عبد الله؟ ما له جون فتون عبد الله جتين دوبا كما كما قبته إرى أقل ما لفت عبد الله. قال: درعي، خمبرتا واني هجولو لا رصاصة مكلاكيا نه rasaasaa fi xiyyaa fi waan tokko tokko san uffatee jira duuba. Hogguma kana qaamara garte harka fi deefate, maali Abdalla, maal uffatte jette. Qaala: dircii, huccuu lolaati. Qaalat: maa haadhaa yaa bunayya libaasu man yuriidu shahaada? Ilma kiyyatun huccuu nama shahaadaa deemuti himi jette. Kolkoloo kan nama dheefa deemu, nama lubbuu fi eeguu deemu kana fi eegu Abdallaa jette. Marga deefa dolote. Haadha yaa يا أخي هذا، شوف يا أخي هذا كنا. قال: إنما لبستها لأطيب خاطرك، أما ونين أفديف قلب سنت إيغو في أكا أتو أما قبت، ما شاء الله لكي ويجرتا وربي سيك قدر مال اللي همان تاتو جتي أكا لبون تيت أمانا ناسي قوتو فين وفيت أوسي وأسكن قلبك، تيكو قلبي سيك أبنيس وفي أوسي أمة صدا في سلم. قالت: انزعها عنك، باس في عبد الله جتي، باس باس يا عبد الله باس، فذلك أشد لحميتك، جينما تنتيتي في اللي سنتر غاري. يا أخي نمني واجلت النقطة وهو سرع الأورك فرتولي. لا يا عبد الله، جينما تهدي شاني وأقوى خنات الرجب لوثبتك هو أتالتوس، وأخف لحراتك هو صوتوس خنوان سبيل لك سهلورا أنا إرسي لافا جينما اللي إيروما اللي خناك. باس يا عبد الله، باس كل كلو باس، ولكن البس بدلا منها، بدل خنا سراويل. Kofoo uffadhu, mudaacafa dachaa godhii uffadhu lamafa. Hattaa idaa suricta, yoggaa kufte, lam takshif cawrataka, akka qaamni keessa hin mul'anne jetteen. Shuf yaa akhi, namaa yoggaa kuftu, yoggaa duute, akka qaamni si hin mul'anne kofoo lamafa walirraan uffadhu, takka cituutu mala. Shuf yaa akhi, awraa namni hogga jiruun isa eega du'eeti isa ka jiruumi eega jiruumi. قل للمؤمنين يغضوا أبصارهم ها ويحفظوا فروجهم jechuu kana معنaan isaa maal jechuudha? Haraam irraa uf eeguu, akka zinaan goone yoo qaamuma isaatu akka mul'anne eeguu. يحفظوا akka namni akka qaamni qullaas hin taane, akka qullaa deemtee namni sin agarre tiisuu gaarii qaama. شوف يا أخي، حتى du'a keessatti نزع عبد الله بن الزبير درعه، haadhuma biratti ofirraa baase duuba. وشد عليه سراويله، kofoo isaa jabeessee hidhate. ومضى إلى الحرم، gara haramaa kute. لمواصلة القتال، lola walit dhaabe. وهو يقول، lola walit dhaabuuf deeme, bakka reefutti dhaabe irraa kaasuuf. لا تفتري عن الدعاء لي يا أماه، أمة du'aa'ii naa godhuun hifatiin jee biraa kute duuba. شوف يا أخي، amma bakka du'a deemanii beeyti bara, laakiin zullitti du'uun fedhan duuba. Dullattiin zulli du'uun feetu ilmi siidaa duuba. فرفعت كفيها إلى harka isii samii ol fuutee، وهي تقول اللهم ارحم، يا ربي رحمة godhi mucaa kanaaf، طول قيامه، dhaabbata dheeraa inni gaafa gartee duraa sii dhaabbachaa ture san hogga salaatu، وشدة نحيبه في سواد الليل. Ammallee maal jettaniin, fannaafatiinsa inni sootiin isaa fannaafatte odoo si jecha boowu dukkan halkanii keessa. والناس نيام، kan namni rafu duuba. Yaa rabbi, sanumaaf rahmata godhi jette duuba. Booyinsa san irraanfatii yaa rabbi. اللهم ارحم جوعه، yaa rabbi beelasaatiif rahmati، وظمأه، dheebuusa، في هواجر المدينة، أو مدينة keessatti، ومكة وهو صائم، isaa soomanaa jette duuba. Rabbi soomanuma inni gaafa dura agabu san rahmata godhiif rabbi, soomanuma san laal. اللهم ارحم بره بأبيه وأمه، rahmata inni haadha abbaa fiitii godhu, gara laafina inni haadha abbaaf laalu, tola haadha abbatti oolu san inni irraanfatin rabbi. اللهم قد سلمته لأمرك، amri teetiif hin kenne goyta. ورضيت بما قضيت، waan ati firdii goote jaaladhe. فأثبني عليه، يا ربي mucaa kanarran sawaaba naa kenni، ثواب الصابرين، sawaaba warra obsee kennite naa kenni yaa rabbi jette. Du'aayii gooteef. Deem abbaa, adda leencaa ta'e, humaas hin danda'in jeteetuma qajeelchite. لم تغرب شمس ذلك اليوم، aduun guyyaa saniin seenne، إلا كان عبد الله بن الزبير قد لحق بجوار ربه. عبد الله بن الزبير du'ee fuula rabbi san deeme duuba. ولم يمض على مصرعه، du'a sarra kufiinsa sarra، غير 12 يوما، guyyaan 10 wahi malee hin dabarre، إلا كانت أمه أسماء بنت أبي بكر قد لحقت بها، haatis duuteetti dhaqqabadde duuba. Hajjaaj mucaasii jeesee isin dhufe duuba. Asmaa bint Abi Bakri agartee waan rabbiin dalage بعدو الله jeen jedduba. شوف, haadhatti hanjamaa godhe. Qayyi shibbir kun khaxara namaati. Aduwwii rabbii akka rabbiin godhe gartee ni fannisan arge jetteen duuba. أفسدت عليه دنياه وأفسد عليك آخرتك jetteen. Jayna dantaan qabdu irraa qabanii dadhaban duuba. أفسدت عليك دنياه وأفسد عليك آخرتك jetteen jedhu. Duniyaa isaa balleeysite, aakhiraa ta'e balleeysa jetteen duuba. Argee waan inni dalage, duniyaa isaa balleeysite, inni aakhiraa ta'e balleeysa jetteen. Guyyaa 17 osoon bulin mucaan sii du'ee, haati mucaa sii dhaqqabde duuba. وقد بلغت من العمر، عمر الراني جيسه، 100 عام، amata 100 duuba. ولم يسقط لها سن، ilkee takka، ولا ضرس، أعوس، ولم يغب من عقلها شيء، aqlii sirraa wanni takkan irranneeya. شوف، أسماء rabbi kana umrii kana murannoo tana taarikni yoo waan biroollee irraanfate, murannoo guyyaa kanaa, jabeenya guyyaa kanaa, sabrii guyyaa kana isiin dabarsite, jeenummaa mucaa kana jedhamsite, taarikni waan irraanfatu jee duuba. Walumaa galatti qissaan Asmaa bint Abi Bakrii akkana fakkaata. Haadha ummata kanaati duuba. Akkamitti akka itti dhiira tolchan, akkamitti akka guddisan, akkamitti akka qopheessan. Shuf, dhalaan tun akkatti beektu dulloonni kun duuba. Qissaa yoo oduu siidhaa guutuu yoo barbaadan, kitaaba amma asirra jiru kana hordofuu danda'a namni hundi duuba. Laala, akhbaara Asmaa yoo guutuu feetan, Isaabaa waa'ee sahabaa dubbatu Ibnu Hajar, Asadul Ghaaba, subhaanallah, Al-Istiicaab, Tahziibu Tahziib, Sifatu Safwa, شذرات الذهب، تاريخ الإسلام للذهبي، البداية والنهاية لابن كثير، أعلام النساء. شوف يا أخي، كتاب الددا خنا هون دا يودو بيفتن أكا غاريت كسا أسماء ووتني وان بر دقيقة نلموم يعني قام قتيني هذه بر صور، بر صور من حياة الصحابة. صور جتشون معناه نبيتني صور، صور جتشون مانكم بر fakkiilee takka takka jiruu sahaaba jechuun, fakkiilee takka takka jechuudha. Guutuudhaami, suwar, fakkiilee takka takka jechuudha. Kanaafuu insha Allah.